Aafiyaa qabaachuun hundumarra caala. Meeqa fayyaa dhabe aafiyaatti haajoma. Hospitaala dhaqeen arge dubbii cimaa. Nama meeqatu achi lafarra daa'ima. Daa'ima faatu iyyaa garaassi waadama. Maaf iyyita jettee gaafachuuf maal beekee siif hima. Alhamdulillaahi jedhi kanaaf dubbiin fayyaan cimaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jara keenya ijoolleen kun abbaa qaban, abbaan qabdan miti? Hin du'anii? Rabbi jannataa kennuuf. Maqaan keenyati? Imraanii. Imraan haa ta'u. Nasiyaa. Siyaa maashaa Allah. Akkuma agartan abbaan jaraa irraa du'e ijoollee kana. Kunoo laa isiin kun isin gartanii ijoollee kana abbaan qabanii mana illee hin qabani, mana caccabaa tokko keessa, kunoo saarbisii gamoo tokkittii xiqqoo tokko namni kennee fi keessa jiraatanii, kuchiinaa illee hin qaban laa ilma keessatti manni jaraa baay'ee tokko sii kanayyuu nama tolaatee fi ijoollee kana nama rabbi isiniif laaffisee abbaa itti taana jettan, gargaarsa namni hin goonaaf jettan, ijoollee kana kun faala nukkubaayyuu. Uffatee jira duri. Maa duraa akkam qoricha hin arganne reet. Maa maaliin dhaqe qori? Mee akkamitti jiraattan haalli jiru keessanii? Mee akkamitti maal hojjettanii jiraattan? Isin gargaaru hin jiru? Wasiila hin qabdan, obboleessa abbaa keessanii hin jiru? Tokko fira hin qabdan. Haadhuma keessan qofatu isin gargaara? Haadhuma keessantu isin jiraachifti. Maal hojjettee isin jiraachifte haati keessan? Maal hojjettee isin jiraachifte? Bishaan wanta warra guutte. Bishaan waraabdee nama geessite. Harree qabdi? Harree qabdi? Maalitti dugdatti baadhattee? Dugdatti baattee. Geessite. Nama geessite. Bishaan isa dhugan immoo isa kan hojii immoo kan isa kan nama waraabu. Haroo. Haroo waraabdee kan nama dugdatti. Isa deemanii pootti geessite. Sana hojjetee isin bulchaatte jechuudha. Hawaasa keenya, akkuma agartan ijoollee kana edallee isinii dubbadheen ture. Viidiyoo sana jalatti warri waadaas galtan kunoo qabatamaan isinii ergine. Insha Allah uffatallee waa hundan qaban. Insha Allah gargaarsa namni rabbi isinii laaffisee yataamaa kana bira namni jira, hattaa namni waan biraa dhabe yatiima mataa isee kana haxaahee, insha Allah jannata rabbiin dhabu waan ta'eef waan rabbi isinii laaffiseen ijoollee kana insha Allah akka gargaarru. Haati jira mana hin jiranii amma. Bi'iznillah isin lamaan walitti 100 fudhaa ishee. Bakkaati yeroo haati keessan dhufte achumaan kennaa fiiti, inshallah deebinee isin dubbisna. Deebifne waan hawaasni Laa amma suuqii hin dhaqinaati, yeroo isin dhufte itti kennaa. Itti kennaati. Beektaa garuu? Hawaasni na bittu ishee achi kaa'eef ishee akkasii hawaasa keenya. Insha Allah namni rabbi isinii laaffise gaa akkuma gartan manni kun mana saarbisii kana keessa galanii waan rooballee dhowwituu miti xiqqoo, garuu gaamma tokko lubbuudhumaaf nama wahiitu nuu kenninaan keessa jirra jedhanii. Yaa rabbi, yaa Allah, rabbitti aanu garaa nama nyaata. Yaa hawaasa keenya, haala jiru keenya, abbaan gurbaa kanaa gaafa du'u masjiida kanaaf waan gumaachuu dhabee maal jedhetta masjiida kanaaf? Muwaatana yeroo godhamu sana Ishee masjiida. Masgiida kanaaf gumaacha gumaachuu hin qabu. Birrii hin qabu. Sharaa hidhamee waan meeshaawwan bakkeedhaaf uummataaf Masjiidaaf dhiyaatee jiru kana eegee buleetan Ishee roondaa ta'e. Roondii ta'een eegaa bula. Ergatii masgiida rabbii kanaaf waan kennu hin qabnu jedhee of qabee achi bulee gaafa sana beektee. Abbaan jedha akka itti. Laa. Eelaa bakka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri gargaarsaa ijoolleen namni sadi yoo yaadattan namni sadi walii galtanii kaan riyaala 50, kaan 100 wal ijaartanii kennitan, ammoo namni tokkos namuma akka isaanii tokkoof jimmatti laattanii ammas dabarsitanii isaaniifis naa geessi jettan, amaanaa keessan jarri nama sadiis isaan nam tokkos jarri hundinuu shamara, footoo isaanii argisanii naa geessi, amaanaa biraan nuu gahi jettan, amaanaan keessan kunoo bira gaheera inshaallah. Ishee kun kanatti 6000 amaanaa amaanaa isaanii biraan gaheera. Jarri nama sadi qobaadha, nam tokkos dubartiidha. Jarri waan rabbi nuu laaffise jedhanii qalbii isinii cabanii isinii kennanii amaanaa keessan isinii gaheera. Kottuu irra deebii lakkaa'ee fi Qoy assalaamu alaikum. Du'aan godha. Amman godhee erga ka walumaa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Isinillee amaanaa eegdaniif amaanaan namaa isin biratti hin badin. Rabbi Wallaahi isin haa jimmarraa eegu. ka'ee fide. Rabbi isin haa eegu. Rabbi isin haa eegu. Amaanaan jabaadha. Amaanaa eegdanii fiddanii naan geessanii. Isin immoo Rabba eegu. Isin immoo Rabba eegu. Balaa hamaa Rabbi isin haa eegu. Sharrinyaa miqqinyaa Rabbi isin irraa haa qabu. Aafiyaa keessanii waliin dhabinaa. Na gargaartanii waan guddaan na gargaartanii Rabbi isin haa gargaaru. Rabbi isin haa gargaaru. Sharrinyaa miqqinyaa Rabbi isin irraa haa qabu. Diinii duniyaa diinii duniyaadhaan Rabbi isin haa waffaqu. Ijoollee kanallee boo ka ala jiranii Ala jiranii. Ala kanatti boo Rabbi jara haa eegu. Waan yaadan Rabbi itti horu. Yaadan yaada jaraa Rabbiin haa guutu. Yaada jaraa Rabba guutu. Rabbi jara haa milkeessu. Rabbi jara haa milkeessu. Waalaikum assalaam. Rabbi jara haa milkeessu. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi sitti manne. Yaa Rabbi qaallicha kanallee kan amaanaa fidee naan ga'e jarrillee amananii itti kennanii amaanaa fidee naan ga'e kanallee yaa Rabbi aafiyaa isaatti deebisi. Aafiyaa isaatti yaa Rabbi milkeessi. Yaa Rabbi yaa Allah. Jarallee yaa Rabbi milkeessi. Yaadda adeemanii gammadaa galuu Rabbi jara haa waffaqu. Diinii duuniyaan Rabbi jara haa waffaqu. Sharrinyaa miqqinyaa immoo waan deemsa jaraan tolle, waan taa'umsa jaraan tolle, waan jara dhiibu Rabbi jalaa haa kaasu. Rabbanaa aatinaa fid duniyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qina azaaban naar.